Bakka jirtan teessanii warri na dhageessanii irreecha baranaa baga nagayaan geessanii. Irreechi irree sabaa uummata Oromootii fi ka guddaadha qaba. Irreecha dirree galataa sabni guddaa wal ga'ee nu jabeessi jechuudhaan waaqa irree kadhata. Irreechi irree keenya bakka hundarraa kaanee Oromoon tokko taanee dirree kana wal geenya. Gaafa irreechi ga'u bakka hundaa wal yaamee hundinuu waliif dhaamee irreechaaf walitti dhufa. Yeroo dheeraaf wal yaadee gaafa dhufee wal argu gammadee walitti kufa. Ganna rakkoo hedduudhaaf walitti dhufuun danda'u gamaaf gamana taa'a. Achi wal yaaduu malee akka wal bira hin geenye galaana gidduu yaa'a. Kana hundarra darbee bakka kana dhaqqaba. Kan fidee asiin ga'e uumaaf mataa qaqqaba. Ganna bacaqeessanii wal arguun nu jabaatee fagoo wal yaanna teenyee. Ganni sunilleen kute galata waaqa guddaa kun warra wal geenye. Oromoon tokko ta'ee irreeffachuudhaaf ka'ee jala bultii irreechaaf Finfinnee irra wal gaya. Namayyuu wal qabatee hunduu waliin maratee yaada walii wal baya. Irreeffachuudhaaf dhufee erga wal argeen booda nagaya wal gaafatee yaada isaa waliif qooda. Inni kun wal kadhatee teessisee waliin taa'a. Inni kun wal qabatee kararra waliin yaa'a. Hunduu kan dhalaaf dhiiraa fudhatee waliif laatee yaada isaa wal jijjiira. Haala kanaan wal argee waliin taphataa bula. Hanga halkan bari'ee akka irreeffataniif irraa banamuu hulaan. Waggaa lafti bari'ee shimbirri wal aree. Namni hunduu wal ga'ee barii barraaqaan ba'ee tokkummaan irreeffata. Karraan isa ga'e uumaa galateeffata. Waaqa uumamaa, waaqa odaa shananii, waaqa bokkuu gurraachaa, waaqa ciicoo gurraatti, waaqa haroo walaabuu, gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa, jaalala walii nuuf kenni nurraa fageessi jibbaa, jechuun uumaa isaa kadhata, uumaa abbaa galataa. Oromoon akka wal ta'u jaalalaan akka wal ga'u kan tokkummaa nuu kenne waaqni uumaa Oromoo haa galatoomu jenne. Osoo guyyaan hin geenye san dura wal yaammata. Bara moofaa darbellee nagayaan galijee nagayatti dhaammata. Erga isa geggeessee bara haariya seene haala gaariin simata. Bara quufaa nuuf godhii uumaa isaa kadhatee harka jala qabatee yaada isaas himata. Bara nagayaa nuuf godhii yaa waaqa nagaa nuuf fidi. Hamaa nurraa fageessi yaa waaqa hamaa nuu didi. Yaa waaqa nuu taasisi ni dandeessa. Bara hattuun salphatu, bara hatuun haphatu, bara dhugaan gabbatu, bara dhabaan argatu, bara xiqqaan guddatu, bara qallaan furdatu, bara qarshiin qabamu, bara xabshiin dhabamu, bara abbaan waan isaa nyaatu, bara kan qabneefillee laatu, bara dhibamaan fayyu, bara wallaalaan hayyu, bara jaalalli dhufu, bara jibbiinsi kufu. Bara namuu duroomu, bara sangaanis coomu, bara namuu dhugaa laalu, bara dhugaan soba caalu. Kadhaa koo ni dhageessa naaf godhi ni dandeessa jechuun uumaa isaa kadhata uumaa abbaa galataa. Irreechi mallattoo nagaati. Barbaadee waliif fida uummata addaan fagaate. Nagayaa walitti dhufee nageenya isaa ibsata. Aadaa isaa ganamaa jabeeffatee cimsata. Namaaf nagaya kennaa nagaa keessan tikfadhaa. Aduwwii irraa eegaa aadaa keessan cibsadhaa. Ganna bacaqii baanee warra baranaa taane. Ka fidee asiin nu ga'e waaqayyo haa galatu. Bara haariyaa seenes akka naganuuf ta'u namayyuu haa kadhatu.